buune. Kiss garuu godheera. Kissii mana nama shaniin haleelanii. Kunis godheen dhiirri 99 nama xaxuurra du'ee baduu naa wayyaan. Dhiirri 99 na xuuxuurra xuuxamtee barisiin. Kunis simmeetii isaatti baata. Karateemaa simmeetii itti baatee itti baatee. Wuuy! Ara wallaahi du'uu wayya. Wallaahi Oromoo du'uu wayya. Simmeetii isaa namni natti baafachuurra. Subhaanallah. Sawan dubba. Yaada wayitu natti hin kennatinaa gaa isan tana loboca irratti yaada takka natti hin kennatinaa waan birootiif seentanii dubbachuu barbaaddan isin galchaan. Antana intalti haati kabajaa malee guddifte irratti jechuudha. Intala haati barandaa bultu irratti kabajaa yaada takka natti hin kennatinaa yaada takka yaada nama takkaan fedhu. Hanga isiidhaan lafatti wal argutti yaada nama takkaan fedhu. Anaaf isiin lafatti wal argine namummaa kiyya argitee achi booda wal kabajinee waliin jiraanna. Ay, wal kabajinee waliin jiraanna anaaf isiin. Kanaafuu yaada nama takkaan fedhu dhiifama narraa ta'a. Galatooma. Illi qedha mataa gubbaa koraa jala callisu san seete isiin. Taamma isiin dubbatte tun waa heddu laal ba'aa hedduutiif balaa hedduun deemuudha teessi. San bichaa na eegaa. Isa. Deemtu. Anaatu cooma kiyya siriinjiidhaan gursise. Sitti dawwaluudha, sitti dawwaleera. Guyyaa surprise asitti idmeelaadii goona jenne adaraa haadha faaxee nafiini ba'allaa kottuu minaamin TikTokii kiyya isa xiqqaaniin galee kottuutii viralii naa kaasii jedheeraan. Wallaahi jedheeraan. Hin kijibu'an jedheeraan. Wanna siin jette jedheera. Wanna hin jenne immoo hin jenne. Anatu dhiiraa wajjin gangalataa oola. Anatu adaraa fuudhaanii maalo. Yaa diyaasboora rabbumarraa argattanii. Rabbiif jecha fuudhaa hiikaa. Heerumtee baatellee haa jedhamu. Rabbumaaf jecha fuudhaa. Isiniif jecha isiin deemtee garaacha isii keessaa maxxansiiste bara. Garaacha isii keessaa haati faadhe balbaltee mi'a. Wanni isin ganaa natti maxxartee haasofti. Hin xiroofti jetti atuun hin xiraayin. Ganaa ganaa jaarsa ebaluu wajjin ciiste jetti. Indee miisxirri kana kabbaadii kana ijoolleen Kaayiroo dhoksanii deemaa jiran wan namni hin beekin hin jiru. Hundi isaanii akka haati faaxee boorciisii of keessaa yaasiste ni beekan. Ni sodaatani garuu dubbachuu. Ani immoo hin sodaadhu. Adii adii. This is confidence. ምንም አልፈራም እኔ ፈትዬ ሙጃሂድ Sirgale waraabbattanii ijoollee biyya Arabaa isin ciistanii ennaa sofne. Boorciisii haati faaxee ni maxxansiistee. Finfinneedhaa ulfa nutti fiddee dhuftee ulfa nutti yaasistee. Hamzaan guyyuma takka na leelle. Wallaahi Hamzaan itti hin buune. Kiss garuu godheera. Kissii mana nama shaniin haleelanii. Kunis godheen dhiirri 99 nama xaxuurra du'ee baduu naa wayyaan. Dhiirri 99 na xuuxuurra xuuxamtee barisiin. Kunis simmeetii isaatti baata. Karateemaa simmeetii itti baatee itti baatee. Wuuy! Ara wallaahi du'u wayya. Wallaahi Oromoo du'u wayya simmeetii isaa namni natti baafachuurra. Subhaanallah. Sawan dubbadhe dhugaasiiti. Sagaleetti ergee viral koo kaasi kan hin jedhe guyyaa wanniiti, guyyaa TikTokiin koo xiqqooti. Ah, an abbaan arge natti hin fincoofu. Abbaan arge nan xuunne. Abbaan arge natti hin taphanne. Maccaawachaa dhiira kaayiroon taane. Nama jaarsa namaa bar jaartii miskiintittiin ala deemteennaan qabanii wal haleelani bar. Haleelee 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 siree jaartii irratti haleelee haleelee. Nama haleelamaa oolu bar. Nama haleelamaa oolu bara tittii wasaktittii silaa heerumtee asirraa galtee silaa heerumtee teessu isii jechuun. Gangallamsu. Ani ijoolleedhaa bar ganaa. Inni hanga akka isitti guddoodha hanganaadha bar. Wallaahi wallaahi waan sinin jedha. Biyaan 30 hin ta'a, 30 hin ta'a, 30, 29, 30. Isin kuttee bar. Dadhabdee bara haati faaxee, wallaahi garuu miskiina nama nyaachisti, nama obaasti haati faaxee bara miskiina. Wallaahi wanni siin rakkatte waan takka qofa yaa Oromoo na haasasi. ሴት ልጅ ስለሆነች አሳዝነኛለች። እኔ በጣም haati faaxee wallaahi na haasasiiste yaa Oromoo. Akka dubartii takkaatti hiriyaan sii hundi biraa heerumte. Hiriyittiin sii kunoo biyya faranjiitii dhufee fuudhe. Jaalfaadiloo fuuchuu dhiise cooma si argee. Tuun kan ulfeessee nutti erge fuuchuu dhiise. Innaa mucattiin deemtee garaacha sii of keessaa maxxansiiste. Yaa Oromoo gargaaraanii, wallaahi naan sirsiiste naati baate. Yemirra durbi takka akkanatti gisee siqaa isii argite qaama isii hunda ofirraa hir'iste, dhiirri hundi inni fuudhu jedhee fuudha malee gisee adda waggaa meeqa, waggaa 10 biyya namaa teesse, waggaa meeqa asitti ilaalaa dammaraa meeme. Rabbi keessa sodaadhaati. Qaama isii hir'istee shiboodhaan of keessaa cooma isii of keessaa guursistee amma hin fuutanii. Oromoo fuudhaa. Wallahi dubartiin takka gaafa umriin sii gutee bara ni aartii bara, gaafa hiriyootiin sii of biraa fuudhanii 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 wanni jedhan ni aartii bara. Maali? Dachiin nagayaa miti? Nagaa urjiyyee aneen gadda. Kanaariin ofirraa fataa jedhe kalaas. Isinillee dhiisi jenneeniirra. Zooqee bira darbe dhiisi. I don't know, walumaan taphattanii live irratti lola akkana gara lolaatti deebistanillee rakkoon naaf hin galle. Amma ofirraa fataa jedhe arfaatee kalaas dhiisi. Ajandaa kana Na ofirraa. alfatan jedha bar rakkoon qabu haadhi. Hin aariin jechumaaf jedha bakka. Namni uumama waliin jedha. Aduma walii darbuun gaariin ta'u. Biyya takka jirtaniin illee lola keessan kana keessa duuduun hin barbaannu akka dandeenye ima qabbaneessuu yaalla. Rakkoon qabu. Abshir abshir. Hin aarin. Har'a har'aan sii aaroo har'a arge, har'a badambi aarte. Haala amma aarte. Laa ilaha wallahi maa aaramaa. Haala amma aartu kanaan boksiin nama dhooyitee gadi idannu na hidha. Hin aaru wallahi, maaltu na aarsa. Fataa jedhe. Abshir, walii isin araarsina, yoo abbaa badii qabu san qabnee irra murra wallah. Nama waliin na araarsaniin dhaban moo maaliif ni ilu? No jechuun abbaa badii qabu sani irra qabnee badii isaa beekuu qaba, beekuu barbaannaa iyyuu numaayyuu jechuu Baabaan barbaanna. ishee Riyaadaan irra si abaare jettee barri ishee baabaan ishee Riyaadisiisa na abaare sun dhufee isii walitti na araarsa malee ani isii walitti na araaramu. Araaramuu qabdaa jedha wanni abbittiin kun. Atammaa fi tasgabbaa'i aarii hin laallatiin dhazooke. Arrabni TikTok irratti professional ati waggaa meeqa akaayamaa akaayaa turte, waan nagas mara si aarsu hin jiruuf jedha. Irruma darbi fataa jedhe. Abboo maali kun kaa itti ol ergita yoo ergita waan bareeda kana kiisii kee. An dur bara waan namni waa afuufise waan tana laalee haadha faate. Ta namni nama ergu tana wallaa. Abboo manni kun nyaata gadi hin fidu. Innaa barana Dubaay hin deemtu aslii waliin. Hin deemna inshaallah. Oolla. Dhugaa. Wallahi deeme bashannan laale Dubaay min ችግር አለ. Abbitti galchi abbitti imma jala taa'ee nu laala. Kottu gurbaa nama walii araarsi. Namoota kana baddeeyyu laayifii dhiisteerta bar. Ani moolaa irra jira. Hmm? Ganama ganama seenaa dura caala ispoortii deema waan ta'eef malee. Takkuma takka seenta jechuun. Karaa keessaatiin akkaawuntii irra mallaqa naa galchuu eegalan. Alaikum. Bakka dhiisi kaa dhiisi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Iyyuu akkam? Nagaa nagaa akkam. Ulfaadhaa jaarsummaan waamuun tolchitanii. An jaarsummaa wayiitu si waamne irratti gabbeesse. Jaarsummaan allaa wayiitu hin jiru. Osoo jaarsummaan abaarri hin abbaate gara. An jaarsummaa bakka naa kenne anatu araarsa. Waan ofii Wayyee. akkami? Nagaa alhamdulillah. Maaltu maal ta'e? Wallaa uumaa. Hai. Balbala ollaa teettanii asirra wal arrabsitanii balbala wal bira jirtanii mima. Qo'ime. Qooyin kam? Tuuleeti ka amma dura ture osoo as hin bahin. Ee qoy. Daar. Taruu bara. No amma tuuleeti. Akkamati? Nagaa wallaahi alhamdulillah. Eh. Nagaa galata rabbii. Biloo godhi nama san gaa keessaan bareessaa isaa. Faranjii. Aadaa gurraacha faranjii si'a kun konka. Amma abbichi Yaa ilu. Jaarsi amma biyya jiru si nuti dulloomne jaarsummaa kana laali fixe. Bakka narra dhiisi narra dhiisi. Nuti amma naarraa yoo namni jaarsummaa didellee bilaashatti. Bakka warra akka nu obsu qabu kanarra dhiisi. Kan amma.